Papayyee aannan koo urgoo koo kottu paastaa koo makaroon kottu ruuzii koo burtukaan kiyya muuzii koo papayyee suma suusiin koo. Hin qabuun beela gonkuma hin qabuun beela tasuma hin qabuun beela damma koo suma kaajee. Aannan koo suma kaajeela damma koo suma kaajee shiroo koo suma kaajeela kitifoo suma kaajee xibsii koo suma kaajeela sirganna hin qabuun beela itittu suma kaajeela sirganna hin qabuun beela. Papaya suma sirganna hin qabuun beela makaroon suma sirganna hin qabuun beela sirgannaan hin qabuun beela suma kaajeela tasuma hin qabuun beela urgogo hin qabuun beela kitifo hin qabuun beela sirganna hin qabuun beela. Maali buzee beeloftee dhufte? Maqaan nyaataa kan keessaa hafe hin jiru. Isayyuu immoo hin beelofne jechaa jirta. Dabalata immoo sirba Andu'aalam osoo torbee tokko hin gahin yeedaloo akka jiru koppii gootee dhufte dhaqee Andu'aalam hayyamsiisi kottu. Hoodhu qabdii kee.